Hatimiti kutaa torbeeffaa yooyaa harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii ani jira galata rabbii haa ta'u warreen nan beekneef eebbisaan jedhama. Egaa guyyaa bareedaaf miidhagaa kanatti leenjii bareedaa wajjin ilaalla. Egaa leenjii koo wajjin turtii gaarii. Egaa akkuma beekamu Hatimiti kutaa tokkoffaa, kutaa lammaffaa, kutaa sadaffaa, kutaa arfaffaa, kutaa shanaffaa, kutaa ja'affaa har'ammoo kutaa torbaffaa wajjin kan ilaallu ta'a jechaadha. Kutaa torbaffaa keenyaa mata dureen isaa gaarummaa kan jedhudha. Egaa mee gaarummaa kana akkamiin ibsiname? Akkas ture yeroo tokko addunyaa keenya kanarratti waldorgommii hedduutu jira mitiire. Waldorgommiin addunyaa keenya irratti baay'ee beekamaaf guddaa ta'e kubbaa miilaadha. Kubbaa miilaatti aansee immoo atileetiksii yookaan immoo fiigichadha. Egaa har'a waa malee hin kaasne akkuma beekamu yeroo baay'ee addunyaan keenya tokkummaa isheef yookaan immoo tokko ta'uu ishee kan isheen ittiin ibsitu ispoortiitiinidha. Garuu yeroo tokko akka carraa ta'ee shaampiyensii atileetota akka addunyaattiidha kan fiigamu jechaadha. Biyyoota garaagaraa irraa walitti dhufuudhaan ardiilee hundarraa walitti dhufuudhaan jaalalaa fi tokkummaa qaban ispoortii kanaan ibsatu. Guyyaa tokko garuu wanta hin eegamintu ta'e. Addunyaa hunda kan raajeffachiise. Miidiyaaleen addunyaa hundi wal harkaa fuudhanii kan isaan dubbachaa turan. Ani isaan lallabaa turan. Namoonni hedduun daa'imaa hanga jaarsaatti hanga jaartiitti dargaggeessi dargaggeettiin kan inni walirraa fuudhee inni dhaga'in akka ni dhagoof inni dhagee yeroo inni walitti dhaamu guyyaa ajaa'ibaa ture. Innis akkuma beekamu atileetiin jechaadha yookaan namni fiigicha fiigu anatu dura ba'a, natu maqaa biyya kootii waamsisiisa, natu maqaa koo waamsisiisa jechuudhaan atileetonni hundiyyuu wal dorgommiitiif ka'ani. Garuu atileetiin mo'atu tokko qofaadha yookaan immoo biyyi maqaan ishee waamamu tokkodha. Gaafa kana atileetonni hundi isaaniiyyuu erga fiiganii xumura jala ga'aniiti. Keeniyaan atileetii cimaan beekamaan biyya Keeniyaati kan dhufe sadarkaa tokkoffaarra ture. Sadarkaa lammaffaarra kan jiru immoo biyya Ispeenidha. Atileetonni kun lamaan madaaliyaa warqii fudhachuuf akka addunyaatti biyya isaanii fiigichaan waamsisuuf tokkoffaa taasisuudhaaf wal dorgomaa jiru. Dafqanii utuu onneen isaanii rukkutu, utuu namoonni biyya isaanii harka walitti reebanii fi utuu lapheen namoota biyya isaanii hedduun dhikkifataa keessaa jiru, atileetonni kun wal duraa duubaan fiigicha jalqabani. Gaafa kana miidiyaaleen hundumtiyyuu Keeniyaan tokkoffaa ba'aa jirti, Keeniyaan sadarkaa tokkoffaarra jirti jechuudhaan atileetonni gaazexeessitoonni dudubbachuu jalqaban. Gaafa kana taakkuun tokko yookaan taakkuun lama kan haftu atileetiin Keeniyaa otoo hin xumuriin dhaabbate. Maal godhee hin dhaabbate atileetiin Keeniyaan kun. Atileetiin Ispeen inni lammaffaarra jiru fiigaa dhufe. Maal jedhee beenu jedhee harkatti qabe. Harka isaa afarsuu jalqabe deemi jedhee namootaaf galuu dide. Warreen ilaalaniif galuu dide. Isa fiiguuf galuu dide. Ingiliffaan hin dubbate. Atileetii Keeniyaa kanaaf galuu dide. Afaan Ispeenishiin hin dubbate. Atileetii Keeniyaa kanaaf galuu dide. Maal takka ta'aa jiru nama hundumaatti iyyuu gaaffite.
Gaafa kana atileetiin Ispeen kun atileetii Keeniyaa kana bira ga'e. Gaafa go'u maal yoo godhe gaarii ta'a jettanii yaaddu. Atileetii utuu sin ta'e maal gootu? Miidaaliyaa kana fudhachuuf maqaa biyya keessanii waamsisuudhaaf ammam utuu shaakala taasistanii nama jabaa jettee biyyi keessan sin fudhattee deemte maal gootu meesin utuu sin ta'e maal gootu? Arra namni keenya wal harkaa fudhachuudhaaf badhaasuma xixiqqoolee wal harkaa fudhachuudhaaf kan walitti moore kan wal adheesse kan wal hamate kan seerarra wal dhaabu lafa taakku tokkoof hin taane lafa kotti ceeteetta jedhee nama meeqatu wal ajjeesaa jira. Jaalallee kotti dubbatte jedhee dargaggeessi meeqa wal ajjeesaa hin jiru. Qarshii koona jalaa hatte jedhee dargaggeessi meeqa wal ajjeesaa hin jiru. Namni meeqa wal fixaa hin jiru. Garuu atileetiin Ispeen kun akkas godhe. Fiigee deemee atileetii Keeniyaa kanaan dugda duubaan qabee gaffa'e. Hin dhiibe. Gaafa inni dhiibu namootaaf galuu dide. Atileetii Keeniyaa kanaan darbatee tokkoffaa baasisiise. Atileetiin Keeniyaa kun sadarkaa tokkoffaatiin xumure. Gaafa kana atileetiin Ispeen kun sadarkaa lammaffaatiin xumure. Gaazexeessitoonni namoonni daawwatan namoonni miidiyaatiin biyya garaagaraarraa daawwachaa jiran atileetii Ispeen kana baay'ee ajaa'ibsiifatan. Akkamittiin ta'e maaliif ta'e kan jedhu gaazexeessitoonni biyya sana hundi isaaniiyyuu atileetii Ispeen kanarratti sagalee guddistuu isaanii wal qabuu jalqaban. Miidiyaa isaaniitti yaasuu jalqaban. Miidiyaaleen bebbeekamoo BBC, Al Jazeera, CCTV miidiyaaleen hundi isaaniiyyuu atileetii Ispeen kana bukkee deemanii maaliif ofii kee tokkoffaan baanee jedhanii gaafatan. Dhugaa dubbachuudhaaf jedhe atileetiin kun. Nuti kan wal dorgomaa jirru yookaan immoo morkii kana kan geggeessaa jirru humna keenyaan fiignee mo'achuufidha. Garuu immoo namtichi kun yookaan atileetii Keeniyaa kun mo'ame osoo hin taane bakka xumuraa isaatu jalaa badee. Kanaafiyyuu atileetiin kun jalqaba ba'eera. Ana miti jalqabni. Utuu atileetii kanarraa tunni fiiguun dhufee bira darbe tun ta'e natu meedaaliyaa kana fudhata. Garuu atileetiin kun sababii bakki isaa jalaa badee fi maal godhee dhaabbatee. Kanaafiyyuu yoon dhufee bira kutee kan koo miti badhaasichi jedhe. Meelaalaa gaarummaa akkasii utuu nu ta'eeti atileetii isa Keeniyaa sanatti kolfatti duuna. Wallaalaan kun Afrikaa warra garba maayimii kun dandeettiin qabu fayyuma fiigu fayyuma harreedu malee fayyuma daandii qaxxaamuru malee bakka go'umsa isaanii malee bakka go'umsa isaanii hin beekan. Jennee silaa ceephuu sammuutiin atileetii Keeniyaa kana sammuu isaayyuu waa biraatti sagashineerra. Garuu beekaan bakka isaatti beekaadha. Maal jedhe beektoo artistii Dooktara kabajaa Alii Birraa beekaan beekumsaan nu fure wallaalaan garuu nutti kolfee jedhe. Arra hojii hojjennu irratti arra barnoota barannu irratti namni meeqa namni waa'ee keenya hin beekne maqaa meeqa nurra kaa'an oolu. Arra namni eenyummaa keenya hin beekne nu kuffisuudhaaf nu dhiibaan oolu. Sammuu keenya ceephessuuf waan meeqa godhaan oolu. Inni kun sigaaraa xuuxaa. Inni kun caatii qaama. Inni kun araqee dhugaa. Inni kun maachumaadhuma isaa musliima duukaan roola. Inni kun kiristaana duukaan roola. Amantii keessarree galee. Siyaasa keessallee galee namni keenya nu kuffisuudhaaf wal kuffisuudhaaf wal gottotaan oollu nuti.
kaaboon bakkiinaatti hidhamu caalaarra kaaboo nuti sammuu keenya irratti namoonni ittiin nu hidhantu nu kuffiisaa jira. Namoonni baay'ee mucucaachuu yookaan kufiitii gaafa jedhamu mucucaachuu eega garuu kan nu mucuceesse dhoqqee caalu garuu harraba namaadha. Jireenya keenya irratti gufuu caalu gufuu gaafa isiniin jedhan gufuu sammukni irraa cite hin eeginaasin. Gufuu caalu harraba riyyaa kee, harraba maatii kee, harraba obbolaan keedha. Harraba fira kee, harraba hollaa keedha. Gufuu caalu. Qoraattii caalu. Summii caalu. Jecha meeqaa wal madeessaa oolla. Ofii keenyarree dandeettii keenya miti jennee dandeettii obboleessa keenyaa guddisuu mini. Ati immoo maal dandeessa? Natuu danda'a, natuu beekaadha, natuu hayyuudha. Anas si caalaa barate, anas si caalaa qabeenyaa qaba. Anadha hundumaa kan moo jechaa oolla miti. Meeqan keenyatu jechoota akkasii walirratti dudubbachaa oolla. In dandeessa, jabaadhu, in milkoofta. Kan wal jedhaa oollu meeqan keenyadha. Jirraa? In jirru jechuuf jirra jechuufis moo hin jirru. Arab prosoofiraaf dooktara meeqa. Beekaa caalu garuu isaa jecha namaatiin gadi of qabamee isaa haalli isaa mijachuu dideennaan isa yeroon gadi isa qabdeennaan isa jireenyi isa kuffiisteennaan isa utuu danda'u utuu beekuu gadi of qabe beekaa caalu isadha. Waraqaa irratti prosoofirummaaf dooktarummaan tsaafame yookaan immoo barreeffame beekaa naman taasisu. Beekaa kan nama taasisu. Arramee yuunivarsiitii ilaalaa. Yuunivarsiitii meeqa keessa, hospitaala keessa hodhatte, mana abbaa murtii hodhatte, warreen beektotadha jettee bira dhaqxu bira ilmaan hiyyeessaa meeqa boosisaa oola. Maltummaaatiin meeqati laphee dhiibee qabeenyaa haadha hiyyeessaa meeqati irraa fuudhee boosisaa oola. Kun beekumsadha jedhamee laphee dhiibuu miti. Beekaan kun akkasidha. Beekaan kanaan nu furanuun. Beekaadha. Kanaafiyyuu ati garuu miti. Ati nama addaadha. Ati nama dhugaaf jiraatudha. Ati nama kaayoo keef jiraatudha. Ati nama milkaa'ina keef jiraatudha. Kanaafan sitti boona. Egaa kutaa torbaffaa asumarrattan goolabaa kutaa 8ffaatiin hanga wal agarruutti turtii gaarii.